بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ergaa gabaabduudhaan qaba obboleeyyan keenya warra mana hidhaa keessatti dararamaa jiraniif. Hadiisa tokkoon isin yaadachiisuu barbaade, obboleeyyan kiyya. Rabbi سبحانه وتعالى ammatti isin yaadirmatu jecha. Hadiisni sunis Abdallah ibn Abbaasiif ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام dhaamsa inni dhaameef keessaa, "واعلم," beeki yaa mucaa je'een, "أن النصر مع الصبر." Tumsi Rabbii kan arkamu obsa wajjiin jirti. Gaafa ati obsite, obsuma sirraa barbaada Rabbii سبحانه وتعالى. Yeroo ati obsite, obsa waliin tumsa Rabbiitu jira, beekii je'een. وأن الفرج مع الكرب. Akkasuma immoo ballootu jira dhiphina hunda booda. Yerooni fi sitti dhiphate, booddee isaa akkasii ballatu jala murii beeka. Akkasuma immoo وأن مع العسر يسرا. Jabeenya hunda waliin laafintiitu jiraa jee ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Akkanatti beekii jeen. Gaafa ati obsite, tumsa Rabbii harkatti. Gaafa sitti dhiphate, sii ballatuu deema. Gaafa sitti dukkanaa'e, ifatti achi bahuu deemta. Akkuma gartee halkan yeroo nufi dhuma halkanii gahe, yeroo bari'uu deemu dukkantisaa akkuma hammaattu san jechuudha. Kanaafuu obboleen kiyyaaf shuru obsaa, yeruma gabaabduudha. Jiruun duniyaa tuni سنن الكونية. Rabbiin addunyaa tana akkaataan isinitti uume, gammachuus namni yeroo garii dhandhameeti, gaddas ni dhandhama. Rabbiin gadda keessan kana hin dheereysini. Rabbi gahe haa jedhu, ammatti Rabbi sinaa baasu jecha. Hanqasitti immoo Rabbiin keenya gartee waan nu laaluuf, obsa obboleeyyan kiyya, obsa. Insha Allah Rabbirra lakkaawwadha. Rabbiin ammumatti isin haa dirmatu. Rabbiin ammumatti isin baasee nu hunda nu haa gammachiisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ergaa tana share godhaatii obboleeyyan kiyya san biraa naa gaha. جزاكم الله خيرا.